Oromoo Matakkal yeroo jedhamu yeroo hedduu ni dhageessu. Garuu Oromoo Matakkal meeqaa keessantu beeka laata? Akkam jirtu? Baga nagaan dhuftan jechaa har'a immoo waa'ee Oromoo Matakkal kan waliin haasofnu ta'a. Fuula kana follow, copy link akkasumas video kana repost gochuun hiriyoota keessaniif qooduun dagatinaa jecha Oromoo Matakkal waliin haa ilaallu. Oromoon Maccaa hanga daangaa Suudaanitti fol'ee jiraachaa kan ture ta'uu ni beekama. Warreen sirna gadaa Maccaa keessatti durumaan yookaan Oromoo duroo ta'anii laficha irra jiraatan gabaroo yoo jedhaman, warri hanga Oromootti yookaan immoo Macca lakkaa'atanii darban immoo walannaa jedhamu. Oromoon kunneen abbaa biyyaa fi abbaa dachii ilmaan Oromiyaa ta'uun isaanii ni beekama. Oromoon Matakkal gosa Oromoo Maccaa jalatti beekamu. Kufaatii Dargiin dura kutaa Goojjam keessatti waamamu turan. Yeroo ammaa immoo naannoo bulchiinsa Beenishaangul Gumuz jalatti bulaa kan jiranidha. Akka qorannoon seenaa maanguddoota Oromoo naannoo kana irraa sassaabame ibsutti akkaataan qubsama uummata kanaa bifa lama kan hordofee ture. Kana dura gama baha Wallaggaa irraa Dangab yookaan immoo Dibaaks naannoo jedhamu kan qubatanidha. Kan lammaffaa ammoo gama dhiyaa Wallaggaa lafoota akka Najjoo, Gidaamii, Muggii, Boojjii fi Sibuu irraa laga Abbayyaa ce'anii amma waan biraa jedhamu kan qubatanidha. Kuni kan ta'e jaarraa 16ffaa keessa yeroo itti Oromoon daangaa isaa duraan alagootaan qabatamee ture deebisee to'achuuf bal'inaan sosocho'aa ture sana irraa eegaleetii jedhama. Oromoonni yeroo ammaa bulchiinsa naannoo Beenishaangul Gumuz jalatti bulaa jiran miidhama sabummaa irra gahaa jiraachuu dubbatu. Uummanni Oromoo Beenishaangul Gumuz keessa jiraatan abbaa biyyummaa dhabuun seenaa, aadaa, afaan fi eenyummaa isaanii dhabaa akka jiran himu. Oromoonni naannoo Beenishaangul Gumuz keessatti dhibbeentaa 25 yoo ta'an, kunis bulchiinsa godina Matakkal, aanaalee Wambaraa, Gaalessaa, Dibaaxii, Bulanii fi naannoo Hawwii zoonii keessatti qubatanii akka argaman seenaan maanguddootaa fi namoota naannoo kana jiraatan akkasuma qorattoota seenaa irraa argame ni mul'isa. Naannoowwan afoolli Oromoo Maccaa warra Booranaa kanneen haaromsa gadaa jaarraa 16ffaan dura gadaadhaan hoogganaman dhufaniin dura lixa Oromiyaa keessa Oromoonni tamsa'anii jiraachaa akka turan odeeffannoon ibsu ni jira. Isaanis Oromoo duroo kan jedhaman yommuu ta'u, bara ibsamuu hin dandeenye dura gara kaaba Goojjamii fi sulula Abbayyaa irraa gadi dhufanii jedhu. Kaabarraa warri karaa Goojjam jaarraa 16ffaan dura gadi dhufanii fi naannoo Wallaggaa keessa jiraachaa akka turan seenaan ni dubbata. Akkasuma gosoota Oromoo Matakkal, sulula Abbayyaa fi Goojjam keessa jiraatan eenyu faadha kan jedhuuf immoo deebiin kinooti. Oromoonni kunneen gosoota akka Sinichoo, Darabee, Waancii, Yaamaloogii, Jaaggaa, Jumatoo, Amumaa, Sibuu, Dongoroo, Maannii, Wambarii, Shaaxiroo, Guutaa, Indiboo, Aannoo, Aanuu, Biilii, Iluu fi Andobboo warreen jedhaman Oromoo gosoota Oromoo garaagaraa Oromoo Maccaa jalatti ramadaman ta'anii naannoo Matakkal, Goojjamii fi sulula Abbayyaa keessa jiraatanidha. Gosoonni Oromoo armaan olitti maqaan isaanii dhahame kun Oromoota Maccaa ammayyuu Wallaggaa fi Matakkal Abbayyaan gama Goojjamii fi Matakkal Wambaraa Daamoot keessa bal'inaan akka argaman ragaaleen ibsan hedduudha. Dabalataan immoo shubbisa Oromoo Matakkal yoo ilaalle immoo Geelloo fi Iitichoo jedhamuun kan beekamudha. Kun shubbisa aadaa isaaniiti. Hayyee waan daawwattaniif hedduu galatoomaa. Kutaa ittaanu viidiyoo biraatiin kan walitti deebinu ta'a. Fuula kana follow gochuun dagatinaa. Viidiyoo koo karaa YouTube illee naaf daawwachuun akkasumas subscribe naaf gochuun dagatinaa. Waan daawwattaniif hedduu galatoomaa. Paartii biraa walitti deebina.